Harka fuunee ashamaa dhaggeeffatoota chaaleen keenya gamtaan akaadaamii barnoota afaan Oromoo, barnoota afaan Ingilizii, barnoota afaan Amaariffaa fi herreega dabalatee kanneen biroos barachuu warra fedhii qabdan bilbila keenya yuutuubii irra jiruutiin nuuf bilbiluu dandeessu. Karaa immoo karaa waatsaappii, karaa telegiraamii, karaa bootimii nuuf bilbiluu dandeessu. Namoonni bakkuma jirtan teessanii karaa onlaayiniin barnoota afaan Oromoo, barnoota afaan Ingilizii, Amaariffaa fi herreega dabalatee barachuu warra fedhii qabdan bilbilli keenya yuutuubii irra jiruutiin nuuf bilbiluu dandeessu. Tolee, asirratti maanni bamaqaalee ramaddii sadiitti qoodamee ilaalla. Mata dureen keenyarraa waa'ee bamaqaalee. Tolee, bamaqaaleen ramaddii sadiitti qoodamuu. Tolee, kan immoo qoodaman. Bamaqaaleen ramaddii sadiitti qoodamu. Innis maanni ramaddii tokkoffaa, ramaddii lammaffaa, ramaddii sadaffaa warreen jennu kun ramaddii tokko, ramaddii lammaffaa, sadaffaadha. Bamaqaaleen ramaddii sadiitti maal ta'u qoodamu. Innis maanni ramaddii tokkoffaa, ramaddii lammaffaa, ramaddii sadaffaadha. Ramaddii tokkoffaa kan jennuuni kanneen jedhaman ana, nu warri jedhamaani ramaddii tokkoffaadha. Ana, nu kan jedhamaani ramaddii tokkoffaadha. Ramaddii lammaffaa kanneen jedhaman si, isin kumaanni ramaddii lammaffaadha. Si, isin kan jedhamaani ramaddii lammaffaadha. Ramaddii sadaffaa kanneen jedhaman isa, ishee, isaan kumaanni ramaddii sadaffaati. Isa, ishee, isaan kumaanni ramaddii sadaffaadha. Isa, ishee, isaan ramaddii sadaffaa ibsu. Ramaddii sadaffaadha. Tolee, ramaddii bakka sadiitti qoodnee ilaallaa. Innis ramaddii tokkoffaa kanneen jedhaman ana, nu ramaddii tokkoffaadha. Ramaddii lammaffaa kanneen jedhaman si, isin kan jennu maanni ramaddii lammaffaadha. Ramaddii sadaffaa kanneen jedhaman isa, ishee, isaan. Isaan kun maanni ramaddii sadaffaadha. Isa, ishee, isaan. Bamaqaaleen abbummaa qabeenyaa agarsiisan. Tolee, kitaabni kun kan kooti. Tolee, maanni kitaabni kun kan kooti. Maanni kitaabni kun jedhamti kan kooti. Maal agarsiisa? Kan kooti. Qabeenyaa abbummaa agarsiisa. Bamaqaaleen abbummaa qabeenyaa agarsiisan. Kitaabni kun kan kooti. Tolee, kitaabni kan jedhamu kun kan kooti. Bamaqaaleen maal agarsiisa? Qabeenyaa kan immoo abbummaa. Tolee, kitaabni kana keenya. Tolee, keenya. Tolee, keenya. Kitaabni kan keenya. Keenya kan jedhamu bamaqaalee abbummaa qabeenyaa agarsiisa. Kitaabni kun kan keeti. Keeti. Maal agarsiisa? Bamaqaalee qabeenyaa abbummaa. Kitaabni kun kan keeti. Keeti. Kitaabni kun kan isaati. Tole, kitaabni kun kan isaati. Isaati kan jedhu maanni bamaqaalee abbummaa qabeenya agarsiisa. Kitaabni kun kan isaati. Isaati kan jedhu maanni bamaqaalee qabeenyaa abbummaa agarsiisa. Kitaabni kun kan keessan. Keessan kan jedhu maanni qabeenyaa abbummaa. Tole, abbummaa qabeenya agarsiisa. Tole, kitaabni kun kan keessan. Keessan. Kitaabni kun kan isheeti. Tole, isheeti kan jedhu maanni qabeenyaa abbummaa. Tole, abbummaa qabeenya agarsiisa. Maanni kitaabni kun kan isheeti. Isheeti kan jedhu maanni qabeenyaa abbummaa agarsiisa. Kitaabni kun kan isaaniiti. Tole, isaanii kan jedhu maanni isaanii kan jedhu maanni
Maqaalee qabeenyaa abbummaa kan immoo abbummaa qabeenyaa isaaniiti kan jedhu agarsiisa. Tole, bamaqaaleen abbummaa qabeenya agarsiisan. Kitaabni kun kan kooti. Kitaabni kan keenya. Kitaabni kun kan keeti. Keeti. Kitaabni kun kan isaati. Isaati. Kitaabni kun kan keessan. Keessan. Kitaabni kun kan isheeti. Isheeti. Tole, isheeti. Kitaabni kun kan isaaniiti. Isaaniiti. Maani qabeenya abbummaa agarsiisu jechuudha. Tole, itti fufnaa dhaggeeffadhaa. Tole, asirratti immoo jechootaaf hiika kennuun hima ittiin ijaaru. Tole, jechootaaf hiika kennuun hima ittiin ijaaru. Fakkeenyaaf asirratti aduu. Aduu. Aduun qabeenya uumamaa ho'a biiftuu irraa uumamaan jiru. Hojii koo osoo hin xumuriin aduun dhiite. Tole, aduun dhiite. Maanni aduu kan jedhu. Tole, aduu kan jedhuudhaaf hiika itti kennuun hima ittiin ijaarudha. Aduu jechuun maal jechuudha? Qabeenya uumamaa ho'a biiftuu irraa uumamaan jirudha. Hojii koo osoo hin xumuriin aduun dhiite. Maanni aduu kan jedhu. Tole, hojii koo osoo hin xumuriin aduun dhiite. Biyyee. Biyyee. Biyyeen qabeenya uumamaa lafa gubbaatti argamu. Biyyee. Biyyeen qabeenya uumamaa lafa gubbaatti argamu. Biyyeen midhaan irraa qotanii nyaachuuf faayidaa kenna. Nyaachuuf faayidaa kenna. Murtaa'aa. Tole, murtaa'aa. Wanta daangeffamee iddoo godhate. Tole, murtaa'aa jechuun wanta daangeffamee iddoo godhate. Maanni murtaa'aadha. Heera. Tole, heera. Heera baasuun qaama murtaa'aa qaba. Tole, heera baasuun qaama murtaa'aa qaba. Qabeenya. Qabeenyi. Tole, qabeenyi wanta namni horate qabu duniyaa. Tole, qabeenya jechuun maal jechuudha? Wanta namni horate qabu duniyaa. Kan immoo duniyaa jenna. Tole, duniyaa. Tole, galataan qabeenya guddaa qaba. Tole, galataan qabeenya guddaa qaba. Albuuda. Tole, albuuda. Albuuda qabeenya lafaa keessatti argamudha. Tole, albuuda qabeenya lafaa keessatti argamudha. Innis maali? Albuuda jedhama. Dhagaa. Tole, dhagaa. Dhagaa cileen albuuda lafa keessatti argamudha. Dhagaa cileen albuuda lafa keessatti argamudha. Tole, aduu. Aduun qabeenya uumamaa ho'a biiftuu irraa uumamaan jiru. Hojii koo osoo hin xumuriin aduun dhiite. Biyyee. Biyyeen qabeenya uumamaa lafa gubbaatti argamu. Biyyeen midhaan irraa qotanii nyaachuuf faayidaa kenna. Murtaa'aa. Murtaa'aa wanta daangeffamee iddoo godhate. Tole, heera. Heera baasuun qaama murtaa'aa qaba. Qabeenya wanta namni horate qabu duniyaa. Galataan qabeenya guddaa qaba. Albuuda qabeenya lafaa keessatti argamudha. Dhagaa. Tole, albuuda jechuun qabeenya lafa keessatti argamudha. Innis maal? Albuuda jennaan. Qabeenya lafatti argamu jechuudha. Dhagaa. Tole, dhagaa cileen
albuuda lafa keessatti argamudha. Maanni dhagaa cileen albuuda lafa keessatti argamudha. Tole isaan kun maanni aduu jennee biyyee tole murtaa heera qabeenya albuuda. Tole aduun qabeenya uumamaa ho'a biiftuu irraa uumaman jiru. Hojii koo osoo hin xumuriin aduun dhiite. Biyyeen qabeenya uumamaa lafa gubbaatti argamu. Biyyeen midhaan irraa qotatanii nyaachuuf faayidaa kenna. Murtaa wanta daangeffame iddoo godhate. Heera baasuun qaama murtaa qaba. Qabeenya wanta namni horate qabu duniyaa. Galataan qabeenya guddaa qaba. Albuuda qabeenya lafa keessatti argamudha. Dhagaa cileen albuuda lafa keessatti argamudha. Tole kana fakkaataa waan dhaggeeffataniif hedduu galatoomaa. Horaa bulaa deebana.